Dhaqee hajji fidee dhufan. Deem. Dhaqee hajji fidee. Deem hajji maal na godha? Hajjiinis garuma isa gubata malee maal na godha? Lakkii keessatti agarsiisa. Garuu daa'ima sina seete isaati. Sina seete. Maali ani ani maali? Deemee harka keetiin bajja. Maali ani? Ay harka sina seete. Ani Sina maali? seete. Ani maali? Ati moo namaa gadi? Ana maal situ namaa gadi? Ana maal situ namaa gadi? Ana maal Achi deem situ namaa gadi? Achi deem namichi tanarra. Daal kana u'ee sina jeesini. Miila kee gadi qabi. Achi deemati. Kabaalla. Numaa si gara usna maal seete? Na jalaa usteeda. Na jalaa Ay usteeda. seete. Ka'i Hin ba'u. Maal fidda hin ba'u? Hin ba'u maal fidda? Achi deem narraa. Hin baasu. Suma deem deem. Hin baasu. Silaalee hin baataayu. Silaalee hin baataayu. Hayya. Amma taraktaa sitti rafne. Beeka. Nin ba'a kunoo. Eshi. Eessa baata? Ha. Kophee mi? Kophee suma nama bayi. Amma ati seera callifna maal ibsite namuma ibsiteeti? Haati mu. Eh. Ee nama. Kabajaa seeraa nu Ishee sineera. kootu bayi gaa. Kootu bayi. Nin ba'a. Beeka kootu bayi. Numaan ba'a. Sin arga. Achi deem nama daddarbiti numaa nama seete. Achi deem narraa. Lan lafan sin matsahini yaadu. Mani lafan sin matsahini. Sin matsahini. Lafan sin matsahini. Achi deem narraa achi deem. Kana daa'ima kee daa'ima kee kenna akkana jettuun kun hin qaanifa. Hin qaanifatu ati. Hin qaaneffadhu. Annumaa hin qaaneffadhu. Numaa hangaan gochaa si godhee isii si garsiisu numaatu numaa humna naffasa waan. Kai gaa. Numaa humna jiraadhu. Deem har'a qofa miti guyyaani. Kai bayi. Achi deemee habaalla. Silaa nama taate. Ati hadda. Deem qulfii keessan gochuu dandeenya. Feetu qolla fi feetu akka feetu godhi. Har'a miti guyyaanis hedduu jira. Musiiftitti. Musiifteetti sitti rafne deemee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتوتا في جاوتوتا خياران تناس فيديو بروتين اسنين فيجرا فيديو كون كماليتي يچون كيسان نولمو akkuma gartani kun ogaa baalxoffadheetitiin jaayisa ta'ee jira jechuudha. Hedduu takkaan gammachuu qaba. Hedduu takkaan waan hin ayyaades waan naa ta'eef jecha alhamdulillah galatni rabbi haa ga'uun isiniin jaa jechuudha. Hedduu takka gammachuu gammachuu addaatiin qaba jechuudha. Maaliif hojjettanii gammachuun tun maaliitii hojjettaniisi? Micoo caaltuu tanii kophee jala fixadhee maallaqa hunda jala fixadhee irra fixadhee jechuudha. Kunoo harka kee geessee jirti alhamdulillahi. Tana dura fiidoo tana dura isinii galaksee irratti maali isiniin jiru beekaa yaadattan taate jechuudha. Micoo hooniin maallaqa miti waan neelaatiif na gubbaatu hooniin bakka takka gurguree. Yaan isi baasee na qocca'u isumaan harkatti galfachuu barbaadaa isiniin jechuudha. Akkuma sanitti nama yala godhee jiru jechuudha. Maallaqa ziyaadaa kannee fi ammaan tana dawwalanii jechuudha. Micoon kun nu harka jirti ati koottuu yaani dhufteetuma fudhachuu qofaa wanni si harka jiru naan jaan jechuudha. Ammaan tana wanniin kaameraa haadhee jechuu gammachuu tiyya tana isin hojii shaarakuudhaaf isin hoo habeeytan taate yaani maallaqa meeqatti hasaaree akkamii irratti tahee yaani waa hundi ni beeytan jechuudha. Isiniin kun akka aa'ilaati yaati yaani faamilii jechuudha jechuudha isinii. Saniifuu waan hin ta'e waan irra ga'e hunda gammachuu tiyyaas gadda kiyyaas akka adda qoddonu hedduu takka waan dasna jiruufi tara tana gammachuu tiyyaan isinii dhufe jechuudha. Isinis akkana hojii gammaddan abdiin qaba jechuudha. Uummanni kan gammanne uummanni kan gubatus hedduu jira. Gubadhaa arraan tanaan ammoo gammachuu addaatiin qaba alhamdulillah. Sanuma gubbaadhuma ammaan tana caaltuun ni dhufte jechuudha dalagaa bakka dalagaa irraa jechuudha. Taakkasiiti jechuudha hedduu takka hedduu takka gammachuu qaba jechuudha. San gubbaadha zabanii kana guutuu waan isaan na godhatanii na godhanis jechuudha isinis numa beektanii. Akkaataa itti na miidhaa jirtu keessaa facaaltuunis isinis ni beektanii yaani natti dhaadatti waan malee na gootii na tumti humna hin qabdu jettee jechuudha. Ilmoo ta'e tana soon sirraan baafne oon maaree sin goone yaani waan addaatiin na dhaadatte jechuudha. Arra ammoo guyyaan gahee jira jechuudha. Guyyaan an arra miilaan irra deemu. Gaafaan an akkasitti isii khaddaama godhadhus isii fi ilmoo isii kan hin jee waada lubbuuti yaaseen isanis guyyaa sanis dhufeen isin hin jee jechuudha. San gubbaan gizee isiin dhufte waan ta'e hundattiin hima jechuudha. Micoon ta'e na harka galte waan ati fidduus sumaan laalaan jaan jechuudha. Hoo isin ka amanuu didde taate tarak tarak hajattu taate jechuudha. Ammaan tanumaan micoon na harka jirtu taatee fi fuudhee hitiin fiidiyoo takka takkatti waraabee fi anaa qubarraa muree takka takka zeeta isii obaasee danfaa takka waan isii irratti hin dalagne hin qabu jechuudha. Michuuma san yaani waan isii irratti hin hojjanne addunyaa tana irratti waan namni namarratti yaadeen kan irra yaadu hedduu takka yaanni ammaan tanaa kanatti yaanni mataa keessa na deddeemaa jira jechuudha. Waan michuuma san godhee garaadha gara haadhaatiin isii gubuu jechuudha. Hooni waan basixa isii godhee akkiidha isiin harka kiyyattuu ni deebiti jeetitti isinii yaada. Bas ammoo isiin ka diddu taate yaa waylaha minni. Takka takkaan qubaa fi waan namni nama azabu waan musalsalaa irratti fi waan namni maafiyaa nama godhu Maafiyaa maal jedhanii miti ana maafiyaa san daran isirratti taha micoo san irratti tahee haadha garaa gubaan isiniin jaa jechuudha. Ta akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waanuma hundaafuu har'aan tani gammachuun qaba. Ta akkasitti kaameraa kee dhokeeffadhee sittiin gizee inninii fi isiinis dhufte jechuudha. Isaan lachuu gahooniin garaa gubin numa gartanii isiniin jaa ammoo caaltuun dhufa dhiyaatte dhibbarraa dhibbatti. Ta akkasitti linnoo sa'a tana dhufte isinii torma siree kana. Almuhim ammaan tana kaameraa kee dhokeeffadhee ittiin gizee isiin dhuftes takka inni dura dhufuus isiin dura dhuftus kana rabbi beeka jechuudha. Ana ammoo isaan lachuutu garaa gubuudhaaf karoorseetiin jira jechuudha. Isaa saataatu isi saataatu hanjamee numaatu micoo jijjiireetiin jira bootaa bakka birootiin kaa'ee bakka ati arkuu miti tumma naamne maarree cii hanjamaa inni godha jechuudha. Ammoo gizeen naan as baasee akkasitti micoo fuula isaanii duratti kaameraa qabadhee gizee natti dhufee wanna waraabee viidiyoo jechuudha. Micoo honiin agarsiise innis garaa inni gubataa. Almuhim isaanuma lachuutu garaa gubuudhaaf yaada kiyya jechuudha. Waanuma hundaafuu ta'a akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo wayyaanni kiyya kana. Ta akkasittiin isin ji'a kaameraa kiyya dhokeeffadhee ittiin gizee isaan dhufan isaan lachuu keessaa nama dhufu jechuudha. Laaladhee kaameraa haadhee waan isaan jaan isaan lachuutu caaltu isaa taatu inni isaa ta'u waan isaan lachuu garaa gubuu fadheef. Saniif waan isaan jaan hojuma laaluu feenaa isiniin jaa ta akkasitti. Boruu fi akkana keessa inshaallah takkaa booda gizumaan deemu jechuudha bakka sanitti illee kaameraa qabadhee itti waa hunda jaayiza tahee geelee tiya ta jaartee abdii jechuu yaammadhee isii fuudhee hojii viidiyoo isiin hamartu akkasitti gizee namicoo uummatarraa fudhadhuu isinii fi waraaba jeetitti yaada guddaa qaba jechuudha. Ta akkasitti waanuma hundaafuu isinii kaameraa kee dhokeeffadheetti gammachuu tiyya tanaas isaanitti hima jechuudha waan isaan jaan oolumaan laallaa isiniin jennaan garuma viidiyoo kiyyaatti na faana tura. Iblisni bareekam salaamata nama buufachuusa. Si jecha miti rabbi jecha si gaafadha. Dhugaa? Kan rabbiti waan ta'eef. Yeessalaam. Waan si jecha si gammachuu addaatiin qabaayee waan feete hojjette. Gammachuu dhiisite xiyyaara rabba samiirra bahe. Numaan bahaa haa. Eenyu si Xiyyaara. Namni si qabee jira? Si. Si. Sin qabu wayee Na qabi. sin qabu. Ati ammaan tana gammachuu tiyya tana maalii jettee na gaafachuun feetu kanatti. Yaani matalan aduwwiin ta'e gizee akka gammaddu. Tas hin jiru ni Gammadii beeka. barbaadu gaddiin an galchu. Leesh. Hooniin gadde akka ati gammaddu ni beeka. Hooniin an gammade immoo akka Ani waa isa ta'e ani waa seexan akka keetti ta'e kan hin gadda namaatti gammadu. Leesh. An gadda namaatti hin gammadu gammachuu namaatti malee. Hayyee gammadire noochi. Ofuma keetti gammadadhu barbaadu. Yaa yaani amma ati gammachuu ta'etti ni gammadaa. Yaani hedduu takka tasna jaa gammachuu namaatti gammachuun gammaduu hin jenne. Leellinnu ati nama gadda namaatti hin gaddineef waan ta'eef hin sitti himachuu fedhe waan kana hunda. Adii rakkoon qabu. Yalla yaani matalan ammaan tana yaanni na yaadu gartee karaa hundaanuu alhamdulillahi rabbil aalamiin turtu turti malee du'aayin tiyeenuma qeebalamte aslan si gala waan ani Yoo garaa qulqulluudhaan du'aa goote tasayyuu. shufti garaa qulqulluudhaan rabbitti kadhadhee eega soomanaatiis salaata kee salaateetti rabbi kadhadhee Atin sooman taayoo sila. alhamdulillah bas ammoo guyyaa kanaan nagee guyyaa takkaa ittiin gaha je'ee namni ittiin yaadin ana malee jechuudha. Guyyaa kanaan nagee guyyaan kun ka maaliitii ho'ate hajattu taate yaani dafeellee sitti himuun fedhu bas ammoo das na ja'a. Barbaaddu ni barbaaddu dhiisni hin galchu. Yaa das na ja'a sitti himuudhaaf das na ja'a maaliif yoo jette Inda dhiisni hooniin an gammachuu tiyya tana sitti hin himne wanni takka hin jirtu wanni takka gammachuu na fakkaataa hin jiru siin jaa jechuudha. Maaliif yoo jette waan an eegaati mana kana seenteef as jidduu itti yaadaa jiru ni beekta na fakkaatti. Sax wala Maalitti jirtaa? خلاص باختصار يعني وصول السوسم نيتشودا ولا أنا ولا أنت المونتي نهارك سنتي جرت Maqaan الحمد mokootii لله siin jedheera. Maqaan mokootii dhooftee la lubbuu kee akkas hin dabarsine. مالي لبوتي تبغى Lubbuu kee akkas درستها hin dabarsine lafarraa. المونتي نهارك يرتير Seerka gammachuutti yaa kunoo gammachuu tanaan si jechuu fadha. Yoomuu seerka hin seentin moofii. Ati amma dhugaan seetu hangaa deemee viidiyoo maree sii fidutti. Yoo musee akkan seentu. Nagartooti jaahiza ta'eetitiin dura dhaabbadhu sittiin hima jeetitiin taa'u jira malee ammaan tana sii galee micoon teena harka seentee jirti. Ati waan hundaafuu hoo waan itti dhaammattu qabaatte natti himi. Laala ni keessa si keessaan maqaa ishii dhooftee ila lammaffaa maqaa ishii dhooftee na akkatti duuta la. Maqaa irraa Nama gumaa nan godhin ana. Maqaa irraa ijjireera. Ana nama gumaa nan godhin. Maqaa micoo teetii haaraa ni feetaa siimu? Maqaa micoo teetii siimu? Maqaa addaati itti baasa. Amma tana maqaa micootti hin jirru jechuudha. Alaa jambi dhiisi guyyaan birooti kan viidiyoo waraabuun si hima jechuudha. Micootee bira dhaqee haa viidiyoo si waraabee harakaat barakaat no'aati feetutti quba si irraa muru feetamoo gurra irraa si muru feetamoo yaani harakaat ati feetutti si galee. Ani arraba keessa keessatti muriin. Arraba keessa kanas keessatti muriin ani. Maqaa ishiin dhahinsi hin jedhin. Ani maqaa ishiin dhahinsi hin jedhin. Harakaat harakaat wallah. Ati harakaanni ati narra gootu kun garteemi. Akka ilmoo teetii deemtu ni beektan. Laala arraba keessatti muriin ija kee kana billaadhaan si keessatti. Ati ija na keessaa baasa ijaan keessaa baasa. Arraba irraa mura arraba irraa mura. Tamam? Sirraa murame iji keessa keessaa bahe akkamitti. Ati ni mura irraa hin baasa anaa miti maallaqa hawaa hunda godhu si galee. Ijumaan garagalii ilaali daa'ima kee. Laalee tun dhufe. Ammaan tana deemeetiin fidu deema gurra qabee akkasitti. Hin dandeessu ka'ee fidu. Suma nama sumatu nama. Hajiin deemee boota irraa ijjiiree harakata barakata nu godhaame. Ajiin waarisa meeqa jira kanaafuu ajina nama aji waan hunda danda'u. Isa ammaan tana sa'a tana keessatti itti dawwali micoon eessa jirti jii gaafa dhume. Hin beeka ajiinuu bakka ishiin jirtu. Ana ajii dhibbaan dhibbatti na nama. Ammaan tana tasanii dhiise. Of caala nama naan siin jedhe. Waan barbaadde jettee illee gara nama wanni jechuu hin dandeessu ishee. Laa adiidha baraan garaa si balleessuuf himti gammachuu tiyyaan atiin tun mana kana keessa hojii jiraame gammachuu waan na gammachiisu sitti himachuudhaaf atis ni hin gammadatte gammachuu ta'etti ni hin gammada waan jetteefin sitti himadhe. Mushkilaan hin jirtu. Hin tuquu hin dandeessu. Hin danda'a. Hin dandeessu. Adiidha ibiddatti shideetitti siin garsiisa. Mushkilaan Laali ibidda ani ka'ee sitti shidiin amma. Akkasuma gaa. Adiidha anammoo. Daa'imumti kun maal si goote meet kan daa'imarraa qabamte maal si goote? Ammaan si godhe. Maal si goote siin jedhe? Ammaan si godhee maali? Maal laa goote sila? Aadi aadi tamaadii muu mushkila. Maqaa daa'ima anarraa wanni qabdaame? Anarraa qeemii qabdaame? Kootu kunaan si biraan jira. Maalirraa qabde daa'imarraa? Ilkee si takka takka irraa guuree gurra si irraa muree. Akka eessarraa muriini. Billaa fidadheetti. Intarneet irratti. Akkatti akka kittifootti sirraa muriini. Waan biroo sitti hin fakkaate. Intarneet irratti laayivii irratti oofadhe. Suman nama. Situ intala namaati. Situ intala namaati. Tuqi daa'ima kiyya. Tuqee bartana achi maal barbaaddati? Tuqee mana agarsiisi. Tuqee mana agarsiisi. Lubbuu kee kanas keessaa hin baasin. Tamamaati. Tamamaati. Ho'ati jaltaadhaan qabamtee hin du'in isii dura. Mushkila. Siin garsiisa tusanii. Yeroo akkas gootan si ajjeesee dhuma gaa. Si ajjeesee dhuma gaa. Gammachuu teessitti himadheemi. Yaani khalas deemee micootee bira dhaqa. Ati ammaan tana waan feetu godhi. Feetuuf nyaadhu feetu gidaaraan hidhee. Si tapha. Eessa dhatta? Eessa dhatta? Bakkaan fedhe. Eessa dhatta? Haarisa kiyyaati. Ee haarisa keeti. Ay maal haarisa keeti? Maal haarisa keeti? Haarisa kiyya maaf jechuun jirta? Maal haarisa keeti? Asitu haarisa kiyya malee. Yaa salaam. Haarisa keeti ani. Bakka tokkoon dhattan manuma kanaan baata. Lubbuu keessa dabarsa malee. Aadi dabarsi. An duunaa ilmoon teetis duute aadi olmaan dhabna naafatise. Ilmoon kiyya waan tokko hin taatu. Na qofa Ani jirta. tummanii ta'a. Eessa deemta ta'a idoti? Eessa deemta? Maal si naqaa? Eessa deemta? Akkaan fedhe. Bakki deemtu hin jiru. Amma achiin dhufatti mana kanaan baata. Hajji hajji kam? Hajjiin kam? Hajjiin meeqatu jira gadi taa'e? Ayyoo hajjiin kun. Meeqa jira hajjiin? Hin beeku. Hin beektu hin bartaa taa'e egaa. Hin bartaa. Hajjiin beeku. Hin bartaa. Ati mee maal irraa feeta? Waan tokko. Maal itti dhaammachuu feeta? Moo maal itti dhaammachuu feeta? Maal itti dhaammatan naan hin jedhin. Lubbuu keessa keessaa baasa. Agarsi. Nama harkatti du'uu feetaani? Atanuma harkatti du'uu feete? Harka kootti ani si ajjeesa mana dhaansee man daa'ima kiyya guddifadha. Daa'ima tam? Daa'ima kiyya. Tami daa'ima ta'e? Daa'ima kolachuu walitti qabee guddifadhan. Tamme tanuma rabbi nagayaan naa guddisu jedhe. Tamam? Sanammoo kutte akkattu kuttettu. Mumkin waan si bira dhuftettu takkaa maraattuudha. Yaani xabi'i siin dhuftu. Tamam? Laala inni arraba keessa keessaa kutaa siin jedhame maqaa ishee hin dhahin afaan kee kanarratti afaan kee gadhee kanarratti. Yaa salaam. Ammaan tana Muhaadara si hojii godhuudhaaf waqtiin qabu tama. Ilmoo ta'e itti dhaammachuu feenaan natti dhaammadhuufi. Maaliin itti dhaammadhaa namitti maal itti dhaammadhu itti dhaammadhu itti dhaammadhu jechaan waliin maal itti dhaammadhu Yeesallaa. maal itti dhaammadhuun siin jedhe nan maal itti dhaammadhu. Maal itti harkaa? Ishee mee tuquu hin dandeessu ishee tuquu hin dandeessu. Leesh Hin tuqxu. leesh isin malaayikaadha. Ee malaayikaadha. Moo malakal moot. Malaayikaadha isheen malaka moot hin jedhin sawajjeetu du'e ati. Dafa'ame ati. Yeesallaa. Kai deemi sin arga. Numaan deemaa warreen. Kai deemi gaasuman arga. Numaan deemaa Kai warreen. ilma Harkaa ati gootu tanaa yitu bara. Kai deemi. Ibiddala shidaa ilmoo ta'e shidu jirtati. Kai deemi sin arga. Somatti ilmoo namaati kai deemi. Numaan deema. Kai deemi. Amma deemuu baadhus booda numaan deema. Har'uma mana kanaan baata. Har'uma yoo lubbuun koo asitti na darbite malee manuma kanaan baata. Leesh si darbiti mee. Osoo ilmoo ta'een azabamne akkamitti duutaa wati. Ilmoo kee jechaan waliin ilmoo kee jechaan waliin ilmoo kee jechaan waliin Maaliin jaare? maqaa isheen dhahin siin jedheera. Maqaa sira inni Maqaa isheen dhahin siin jedheera. Wanta yaa maarree yaa midiri esh jechaan waliin hiiti. Miskiintitti tiyya. Waan takka hin yaadin. Tamaam. Eessa dhatte? Eessa dhatte? Ati maal irraa barbaaddisa? Leesh. Ati maal daa'ima kiyyarraa barbaadde? Maal feete daa'ima kiyyarraa? Ati maal irraa Dhugaan si biraan jiru maal feete? Maaluma feete mee? Maal feete daa'ima kiyyarraa? Ibiddatti qabsiisuu hojii. Ani ibidda sitti qabsiisuu fedha. Ani ibidda sitti qabsiisa. Qabsiisi. Tuqi daa'ima kiyya suka beeka iti. Qabsiisi. Sumati ilmoo namaati ka ibeeyne. Amma ati xaraqee dhiisiiti. Ka ibeeyne. Deemi qabsiisire. Kunoo maxxanee jira. Asin. Wallee sitti qabsiisee mana kanatti ol sitti cufee hin du'e. Aadi deem. Deem. Ani mee akka balleessuu hin feene. Ani mujirama of godhuu hin Ani feene. ammoo si daran balleessuun feene ammoo kana godhachaa jiru si. Ani ammoo nama. Ati duraanuu hunda yaadumti. Duraanuu mujirimaati. Ani ammoo Kan kana beekamte. akkas godhe amanta wanta kanatti hin fakkaatu. Waan tokko sitti hin Wanta fakkaatu. kanatti hin fakkaatu. Nooma khalaas. Mujirimaatti waan fakkaatu ree. Waan tokko. يعني مثلا دوتو كن ربي بري جرتي صح ولا لا؟ Ee rabbi haa dhuftu malee waan ta'u. لا دائما قدر يا الله ربي ما تلقى. شاء فعل Gadi جانبا qabi. صح ولا لا؟ Gadi qaba. ثاني فما عندنا عادي مو مشكلة دوتوس جراتوس ما يعنينيش Daa'ima kiyyan duutu. Abedi. ما يعنينيش ننقطة سنة صح ولا لا؟ انت مثلا المحاضرة ولا ريسري سموك أبادو Baawuf mun kuttaa miti ka ibeeyne. Ka ibeeyne. تقبين صح؟ Eessa dhatte? Eessa dhatte? الله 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 حركاتك والله Ka ibeeyre. Ka ibeeyne sin arga. نبها Asitti caccabsee miila kee caccabsee sin hambisiin. ترمي في دردو درسه أفهم بنانا ليني Darsa maati godha akka kooyyuun gaa. يا سلام كارات الآن بيغدرانو جونسين هذا Ee ما شاء الله meeshaa biraan barbaade. مش ما Si ajjeesuuf نبي حركات جونسين هذا تمام تنا Si محاضرة ajjeesuuf illee waan biraan barbaade. ما الفترة سمي Ka سيدي ibeey siin jedhe. Bayi kaa ka'iite. نبهات Bayi. نبهات سوداك سو جرتا سا Maa teessaree. أكاد يبدي أبوش جرو خنا تنقص ليش جرا Natti hin qabatan abdii hin qaba. Ajjeerraa fi rabbirraa abdii qaban. Ati eenyu mee? Ati eenyu kana si sodaadhu? Eenyutu kana si sodaadhu? أنا الدنيا قلت النبي Ani addunyaa guutuun ni Kai beekaa. Ati simmatu nama simmatu intala namaati kai beekaa. نبه Bayi. أمو اسم داوتشون ودوتا كتسنيت أنت أما سوداس جراروني أنا سيجبين أنت آخرة Sodaan tokko natti hin jiru. Sodaan tokko natti hin jiru. إلا سودا دوك Sodaa tokko hin qabu. Maaliif ajjina na abdadhaa rabbi faana. أخور قاعدة سلا سلا حجين جراتي عن بسقة أنا ندب دبر Osoo أمنتي أنا ندب دبر مش أنت نارك إرتيار si harkaa jiraatu. إني أما إلى أما أنت نايس جرا Si harka jiraatullee waan tokko hin gootu. Waan tokkotti hin gootu. ما لي فين نقول Hin من gootu waan tokko. Hin dandeessu. ليش ندندن Rabbitu bira jira waan ta'eef. Rabbii fi abbaatu bira jira waan ta'eef. عادي مو مشكلة ربي نس قيان دوتيسي هركة ستي أتشون هركة خيالة كتبون Isheen cubbuu hin qabdu waan ta'eef guyyaa rabbi jee malee waan tokko hin taane. Guyyaa Meeshaa akka kee xurooftuu kan akka kee xurooftuu kan أنا ما هركة جتشون نبرة إيش دراكي si harkatti hin jedhu nan beekan. يا سبحان الله ستي من ربي نسمي استغفر الله ما له ربدت وانا مهندر Waan tokkotti. مالي Kamuu gadi bayi bas. Bayi kaati nama. Akkuma nama humna qabuun godhateen akkuma nama humna gadi qabuun gadi bayi kaa ka'iiti. أنت ما ترى بي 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 أجروني كاكا وناتي ببغات ها Waan barbaade yoo ta'e sin galchuuti. Sin galchuu waan waan barbaade ta'e. لا خبر جفت كذا كنا خنا تتكت سنت Akkamiin gubachuu jirta kanatti? Waan tokko hin gubadhu. Waan tokko sitti mime sitti gubachuu jira malee si boba'uu jira Ammoo. malee. Aa waan tokko ta'a. Gammachuun har'a qabu akka har'a qabu takka hin gammanneen. Gadda booda qabdu mootiin agarre. Har'a gammachuun qaba jetta malee gadda booda qabdu na agarre. Leeshii min gadda. Waatim inni daa'imni kiyya naa deebitee ani fajjii walitti deebinee gammachuu waliin jiraan akkasitti bobaata. Akkasitti Gaafa san guddisuu bar qaba. gaafa namtu malee osoo na lubbuun jiruuti miti. Otumati jirtu. Ayi, Otumati jirtu. Ni ilaalla. Eh, Ni ilaali. ilaalla tasanii. Ilaali ishee. Baay'ee. Hai baay'ee. Ayyoon hin fedhan ba'u maanta boodan ba'a. Ash khassak. Booda baataa miidha hana sasuma taa'aa oola. Taa'e. Hojii fixee dhufe. Taa'e. Taa'e. Mandara irra deemtee dhuftee? Si quuftee teessa kala? Laa no of tahaami. Eessa si oofu? Gandarra. Sichi horaa oola gaa guyyaarra. Amma jiin ol deebi'u tolu hin deebitu. Har'aan tanoo gammachuufin ol deebi'eeris. Afaan Jaamee tokko- baddeetumas teessee wut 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 humna qabdu tanaati maaliif seetesa? Maaliif seetef? Rabbi naa kenne mulas. Rabbi naa kenne. Ee rabbi sii kenneera. Eh, Bas rabbi sii kenne sammuu yala sii kenne. eh naa kenne waan hunda naa kenne. Alhamdulillah. Ranni isaa haa ta'u. Sammuu hangam takka hangam misqaala darraa takka. Ammas daa'ima biraa deemuu wixxistaame. Ee Dhaqee hajji fidee dhufan. deem Dhaqee hajji fidee deem hajji maal na godha? Hajjiinis garumaa isa gubata malee maal na godha? Likkii keessatti agarsiisa. Garuu daa'ima argisiisa. Sina seete isaati. Si guba. Sina seete. Maali ani ani Achi maali? deemee harka Maali keeti ani? bajja. Maali ani? Hayi harka sina seeteen. Ani Ifna maali? seeteen. Ani maali? Ati moo namaa gadi? Ana maasitu namaa gadi. Ana maasitu namaa gadi. Ana maasitu Achi deemna. namaa gadi. Achi deemna miti tanarra. Daari kana u'ee sin ajjeesini. Miila kee gadi qabi. Achi deemati. Habaalla. Numaa si gara usnaan maaliif seeteeti? Na jalaa usteeda. Na jalaa usteeda. Aywa seera. Kaayiree ka'iiti. Hin Bayi. ba'u. Maal fidda hin ba'u? Hin ba'u maal fidda? Achi deemna narraa. Hin baatu. Suma deemni. Hin baatu. Silaallee hin baataayu. Silaallee hin baataayu. Ayya. Amma tarraktaa Bayiga. sitti nafne. Beeka. Niin baakuno. Eshti. Eessa baata? Kophee mee? Kophee suma nama bayi. Amma ati seera callifnaan maal ibsite namummaa ibsiteeti. Haati moo? Eh. Ee nama. Kabajaaf seeraan Ishee usneera. kootu beeka. Kootu bayi. Niin ba'a. Beeka kootu. Numaan ba'a. Sin arga. Achi deem nama daddarbiti numaa nama ibseeti. Achi deem nurraa. Laal lafaan si massahiniiti yaadu. Maali lafaan si massahiniiti? Si massahiniiti. Lafaan si massahini. Achi deem narraa achi deem. Ganaa daa'ima kiyya. Daa'ima kiyya akkana jettuun kun hin qaanifa. Hin qaanifattu ati. Hin qaaneffadhu. Annumaa hin qaaneffadhu. Numaa hangaan gochaan si godhee isii si garsiisuun numaatu numaa hunta naffasa waan. Kai ga. Numaa hun jiraadhu. Deema har'a qofaa miti guyyaani. Kai bayi. Achi deemee habaalla. Silaa nama taate. Ati hadda deem. Qulfii keessa kan gootu fudhate. Feetu qollaa fi feetu akka feetu godhi. Har'aa miti guyyaanis hedduu jira. Musiibtiitti. Musiibteetti sitti nafne deeme. Magartanii gaafa kun hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ulaa qolloftee kuttee jechuudha. Anammoo tanuma wanni nan barbaadu garaa isii gubuu jechuudha. Garaa isii gizee gubatee hedduu takka dasni jaa hedduu takkaan qabbanaa jechuudha. Micoo har'aan tana deemee fiduu baadhuusi. Telefoona namicha dawwalee hitiin har'aan tana wanni dhufuun nami jooyne borutti achi naa jijjiire takka ammoo manatti si egaa naa fidi boru ja'an jechuudha. Takkasitti ammoo hedduu takka hedduu takkaan gammadee jechuudha. Isin ammaan tana harka na lallaachuu san wanirraa dhofummaa isiitirraa sodaa isiirraa malee wanni kun hundi wanni irratti hojjetame asirratti jechuudha. Humna dhabeettii isii garsiisaas jechuudha wanni kun. Sanumaa fedhan harka laattu waan feete haa gootu jee yalaa callisu jira jechuudha. Almuhim tana fakkaatti kunoo qophiin teenya taarraan tanaa hedduu takkaan gammadee jira ilaammaan tanaa jechuudha. Inshaallah micoo boruu fi akkana keessatti borus sa'a dura sa'a boodatti illee kaameraa kee fudhadheetiin bakka isii itti istalimu sanitti viidiyoo isinii mara jechuudha. Ta akkasiitii du'aayii naa godhaadha horri gammaddan akka kiyyaatti walumaanuu baga gammanneen isiniin jaa jechuudha. Horri gadditan ammoo ibidda isinitti haa qabsiisuun jaa isin hundaa'u. Ta akkasiitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya gaa kunoo qophiin teenya taarraa tana fakkaatti hanga dhuma viidiyoo keenyatti na faana turaadhaan isiniin jaa.